أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى عز وجل: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa namootatu jiraa jedha, warri Rabbitti amane. Alladhiina, jarri sun, yadhkuruuna Allaha subhaanahu wa ta'ala, warra Rabbii yaadatan, warra zikrii godhan, hogguu taa'an, hogguu dhaabbatan, hogguu ciisan, hogguu irkatan, warra zikrii godhu jiraa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra tahmiida godhu, warra tahliila godhu, warra tasbiiha godhu, warra Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala ganamarraa haga galgalaatti istikfaara gaafatu, istikfaara godhee tawbaa gaafatu, jara santu jiraa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، warra uumama kana, nama isa uume, qaama isa uume, humna isa uume, Rabbii isa uume, akkatti uume hubatu, xiinxallu. Ardiin akkatti isiin bal'atte, akkatti isiin firaasha taate, samiin akkatti isiin diriirte, bighayri amadin tarawnahaa, utubaa atiin argineen samii dhaabbatte kana laalu jedhu. Ardii daawwatu, samii daawwatu, uumama laalu, kalarii laalu, bifa isaa laalu, eenyu qalama nu dibe jedhu. Ardii irra deemtu tana akkamitti irra jechuu dandeetti? Maaltu keessa jira? Maaltu isii dhaabe? Samiin hanga yoomii akkanatti jiraatti? Qilleensa akkamitti deema? Namni akkamitti qilleensa irra deema? Harki namaa, miilli namaa akkamitti ijjata? Harki mirgaa miila bitaa wajjin akkamitti harkaanfata? Harki bitaa miila mirgaa wajjin akkamitti harkaanfata? Akkamitti dhageenna? Akkamitti gurra keennaan sagaleen nu seenuu danda'a? Akkamitti dubbanna? Eessaa loqoda jijjiirra? Ammuma afaan Oromoo haasofna, ammuma afaan Arabaa haasofna, ammuma Ingiliffa haasofna. Eessaa jijjiirama? Bakka kamirraa ka'a? Jedhee warra yaadu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkatti horiin uumame, akkatti ilmi namaa uumame, akkatti uumamni uumame, warra taa'u, warra taa'ee hisaaba godhee laalu, warra xiinxallu jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim, ta'anii zikrii godhu, ka'anii zikrii godhu, ciisanii zikrii godhu. Eessa akka dhufan, maalirra akka jiran, garam akka deeman warra hubatu, warra kaleessa hubatu, warra har'a beeku, warra bor gara deemu. Durri isaa qabrii, duubni isaa du'a ta'uu isaa warra hubatu. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، taa'anii xiinxallan, herrega buusan. Sana booda hoo, ربنا ما خلقت هذا باطلا، Rabbi subhaanahu wa ta'ala taphaaf hin uumne, qoosaaf hin uumne, bilaashan uumne, waattu itti fedhame jecha warra beekan. Sana booda immoo subhaanaka yaa Rabb faqinaa cadaaba annaar warra jedhu, ibidda jahannam irraa yaa Rabbi nu tiksi, nu baraari, jannata kee nu kenni warra jedhu jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhaamsi gabaabaan asirraa kennuu barbaade. Rabbi aqlii wanni namatti kenneef kana ittiin haa yaadaniif. Kana ittiin haa arganiif. Akkuma Rabbiin afhasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilaynaa laa turja'uun jedha. Taphaaf qoosaaf isin uumne seetanii, purpose jira, waan irratti uumamte jira. San galmaan haa geettuuf akka Rabbi jedhu sanitti warra taa'ee fakkaru jira. Lida daarri duniyaa tun qormaata. Qormaanni kun immoo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Eenyutu irra gaarii, irra toltuu, waan bareeda hojjetaa Rabbi ittiin nu qormaatuuf nu fide. Qormaanni daara duniyaa tuni hamtuudha. Duniyaan jalqabni isii hisaaba kheyriidhaan karuma feeteenu yoo fidde. Aakhirri isii immoo ciqaaba yoo karaan taane walitti sassaabde immoo isiinuu itti gaafatamummaa yakka qabdi jechaadha. Daara duniyaa akkana jirtu kana keessatti akkamitti tasgabbiin jiraannaa? Qalbii qulqulluun akkamitti jiraannaa? Lubbuun teenna akkamitti bakka tokkotti itituu dandeettii? Waan jedhu qofa walii dabarsuuf aayaa kana fudhadhe. Inni jalqabaa namni sammuun isaa tasgabbooftee haa jiraattu barbaadu dhimma namaarraa bilisa ta'uudha. Ebalu eessa oolee, eessa bule, maal nyaatee, maal dhuge, maal uffatee, maal dubbatee, maal hojjate. Nama jala deemanii qorannoo geggeessuu dhabuun bilisummaa sammuudhaa namaa kenniti. Bakka fedhe haa oolu, waan fedhe haa nyaatu, waan fedhe haa uffatu, waan fedhe haa dalagu. Hanga daangaa namaa hin gahinitti gara fedhe adeemu. Abbaan fedhe wal guuree let them go. Kanaaf jalqaba haa sammuu kee keessaa ilma namaa waan jedhu kana haquun barbaachisaadha. Sheekh Abdulqaadir Jeylaaniin akki jedhu rahmatullahi alayhi. Kun ta'i ma'al haqqi bilaa khalqin, haqaa wajjin dhaabbadhu ka khalqii keessa hin seensifne, ka ilma namaa keessa hin seensifne, abaluu kiyya kan hin jenne. Wama'al khalqi bilaa nafsin, hawaasaan wajji gaafa hojjettu immoo lubbuu ta'e achi keessa keettee bu'aa maan naa qaba, maan naa fida, maan naa kenna, maan na miidha kana osoo hin jedhin hawaasa wajji jiraadhu, hawaasaaf jiraadhu, lubbuu ta'e duuba aansii. Gaafa namaa waliin jiraattu haqa dura aansi. Gaafa haqaa wajjin jiraattu haqa dura aansi nama dura. Gaafa namaa wajjin jiraattu immoo lubbuu ta'e dhiisiiti nama dura aansi jedha. Kanaafuu namni tokko sammuun isaa tasgabbooftuu yoo barbaade jalqaba waan namaarraa bilisa ta'uudha. Isa lammaffaati. Lubbuun tee bakka tokko haa dhaabbattu yoo barbaadde waan qabdu guddifadhu. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Rabbi ija sii kenna, gurra sii kenna, arraba sii kenna. Hidhii babbareedduu sirra kaa'e. Kan ittiin haasoftu, kan ittiin dubbattu, kan ittiin tolfattu, kan dhaamsa ittiin dabarfattu. Sagalee bareedaa sii kenne, dhaabbata bareedaa sii kenne, hojjaa bareedaa sii kenne. Nama godhee si uume, namummaa sii kenne, aqlii sii kenne, diinii sii kenne. Dan waan qabduun jiraadhu. San hin taane taanaan sammuun hin tasgabbooftu, lubbuun gadi hin dhaabbattu. Fedhiin ilma namaa hin daangeffamu. Inuma deema jechaadha. Qoosaa tokko jira. Jiini Phaagmee jedhamu kun ji'allee miti, of course, guyyaa 5 guyyaa 6. Bu'aan isiin qabdu baatii fulbaanaa akka nama bira hin geenne daangessuudha jedhu warri qoosu. Laa ji'an taane, laa guyyaan taane. Laa saayinsii irra hin jirtu, laa qur'aana irra hin jirtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iddata shuhuuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma khalaqa as-samaawaati wal ard akkanan lafa nuu kaa'e. Rabbi baatii 12 uume waggaa keessatti. Ji'a isaa nutti hime, guyyaa isaa nutti hime, torbaan isaa nutti hime, baatii isaa nutti hime. 30 months of sunshine jettee ofirratti erkifattee fudhatte ba'aa sitti ta'e jechaadha. Gaafa hamii namaa kaastu qaagumee taataa beeki. Qaagumee taatee dhufta. Qaammee jedhan san. Ba'aan kee jira. Maal gootaa ba'aa namaa baatta? Rakkoon kee jira. Maal gootaa rakkoo namaa ofitti fuuta? Namichi hamattu sin beeku, sin argu, si quban qabu, sin jaalatu, sin jibbu, dhalachuu keeyyuu hin beeku. Manatti azaa ta'aa oolta. Alatti shaayii dhuydee azaa ta'aa oolta. Nama diliin gari ka kophaa dalaganii mi beeku. Ka namaa waliin dalagan. Diliin gari gariin hamiin uf balleessiteet saahiba keellee balleessiteet nama biraallee waliin balleessite tokko. Namni fasaada dalagu uf qofa hin balleessu kattaanullee waliin balleessa. Zulmii nama meeqaa baatta? Ka nama hamattu, ka nama komattu, ka nama waliin hamattu, Kan kee kan jalqaba sirra jiru kan moo qormaataaf si kenname kana hunda hin dandeettu. Lida tasgabbii barbaadda taanaan haasaa namaa gabaabse. Mawdu'a namaa keessaa bahi. Akka fedhetti haa jiraatu, akka fedhetti haa du'u, nasihaa qabaattu qaddamiif hin qabaanne taanaan bilaashatti nama affeertee, kaaffee nama geessite, birrii ta'e kiisa keessaa baaste, nama ba'aa ofitti taate, qarshii qabdullee fixxe, galgala suufumaa mataan si dhukkubaa bule, ganama immoo namichi nagaan shaaworii isaa fudhatee hojiitti ba'a, ati immoo fuulli si daalachaa oolee, guyyaa hamuummataa bultee ooltee, qarshii tokko malee baasii baastee mana keetitti galta. Kanaafuu tasgabbiin zikrii keessa jirti. Zikrii qabaannaan saa'aan qabdu, sa'a nama waliin qoostu hin qabdu, sa'aa cidha namaa dhaqxu hin qabdu, sa'aa ta'ziyaa namaa geettu hin qabdu, sa'aa olii gad deemtee walgahiirra deemtu hin qabdu. Sa'aan Rabbiin uume 24n kun si hanqatee 25ffaatti barbaadda. Akka zamana durii san mee eessa dhaqnee haa bashannannu wanni jedhamu tokko lafarra hin jiru. Yeroo eessatti haa gubnu wanni jedhamu hin jiru. Gubuu dhiisii atuu gubattee sa'aan si gahaa hin jiru. Humna kee, aqlii kee, sammuu kee, barnoota kee, dandeettii kee, waan silaa Rabbi sii kenne hunda Rabbi irraa karaa Rabbii irratti oolfachuun barbaachisaadha. Liza dhikriin Rabbii wajji jiraachuudha. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ta'arraf ila Allahi fi rakaa'i ya'rifuka fi shidda. Hogguu nagaa qabdu, hogguu fayyaa qabdu, hogguu qaamni kee guutuu jiru, hogguu qabeenya qabdu, qabeenya sammuu, qabeenya humnaa, qabeenya ilmii, qabeenya jaalala namaa qabdu, Rabbi wajji jiraadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa rakkoo keetii, gaafa qormaata keetii si wajjin dhaabata. Rabbii baatu siif baha, Rabbiif toltu sii tola, Rabbi yaadattu si yaadata. Waan dandeetteen bakka komii, bakka hamii, bakka zulmii san kan buufachuu qabdu deemii haajaa obboleessa keetii xumuri. Rabbi haajaa tee siif xumura. Wallaahu fi awni al-abdi maa kaana al-abdu fi awni akhiih. Lida obboleessa akhiraa alladhiina yadhkuruuna Allaha qiyaaman, wayita dhaabbattu Rabbiin istaghfir rabbak, wayita teettu istaghfir rabbak, araarama kadhadhu, toobaa Rabbi irraa barbaadi. Wanni ati qabdu sii barkatti, gaachana argatta, zaata godhatta, sifa godhatta, nuura godhatta, ilma namaa biratti kabaja argatta. Maaliif? Sittu Rabbii keetii waliin jira waan ta'eef jecha. Hidhaa kan keetii fi hidhaa Rabbii keetii silaa kee jabeeffadhu. Salaata kee jabeeffadhu. Tawbaa kee, istigfaara kee, inaabaa bakka deemtetti, bakka teettetti hidhaa kee Rabbii wajjin godhadhu. Hablullahi almatiin, namni haada Rabbii qabate hin kufu. Ilaa qiyaami saa'a kufeellee hin kufu, hojiin isaallee natiijaa qabdi. Kanaaf istaghfir rabbak, faqultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Maal barbaadna? Wanni barbaannu akka ilma namaatti araarama, Rabbi irraa araarama barbaanna. Tawbaa goonee dhiifama Rabbiin gaafachuu barbaanna. Akka ilma namaatti daara duniyaa irra jira. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kanaafuu duniyaa barbaadna. Istaghfir rabbak. Tawbaa barbaadda. Istaghfir rabbak. Ilma barbaadda. Istaghfir rabbak. Jannata barbaadda. Istaghfir rabbak. Jiruu gaarii barbaadda. Istaghfir rabbak. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام.